Amma sa'aa ammaa kana firoomita isinii seen. Shaanxatiitii rakkifadhee asii gabbahee amma hanuma tana fuudhee waliin deebi'a jaarsa. Wallaahi billaahi rabbi kakadhe. Wallaahi summa wallaahi. Amma kunoo ilaali. Osoo isin akkana na laaltan mana bahee fuudhee ol deebi'aan. Asumaan baaba sheekriyaatti as waamee aslee as waamee reedii as waamee nikaa gixximitti godha. Baajani naaf qopheessitan jira. Baajani naaf qophaa'ee lafa naaf kaayame wayi. Amshirii mataa na nyaattanii bar. Amshir, amshir, amshir. Nde. Wanni kun ammoo hiree hireedha. Hiree irrattis ammoo akka nama maal isin haa jedhu salfii wannoo qabateetitti jechuun waan akkasiidhaan akkasitti yaadaan. Isin ammoo bakka bumna bakka osoo an nama obsan qabne jechuun bakka dubartii hin dhageenye dhagaa wayii girgiddaa kana ta'uu baadhee bakka bar bizizzi na gootan bakka bizizzi. Wallahi bizizzi na gootan. Rabbitti kakadhe kun magariiba azaanaranii miti. Wallahi wallahi wabillahi watallahi. Ta qaawa qabdu dhiira arguun dhabdu jette akka wanti jette akka dhiifama naa godhaati. Wallahi osoo itti hajame osoo ammoo fedha qabaadhe jechuudha. Fedha kiyyatu hin jirre malee osoo fedha qabaadhe akka arge heerumuuf akka arge deemuu osoo fedha qabaadhe ani Itoophiyaa irraa abbaa barbaade fidee asitti itti heerumuu hin danda'a. Asitti abbaa barbaade download godhuu hin danda'a akka nama salbaaji download godhuu Itoophiyaa irraa. Dubaay irraa abbaa fedhe buufachuu danda'a. Suudii irraa. Kaayiroo keessaa. Ni dhabama jettanii yaaddaniiti nama bara. Yaaduun keessan isoo kee rakkoo hin qabu. Garuu ammoo haala bakka asirra na bahe. Asirra. Kataabtaaf godhamu kan biraa dhufannaa haadha faate. Rabbummaan bultii bareedduu sitti haa ijaaru. Ammoo mataa na nyaatan jaalfatiiloo tokkoon fidaniitiin suuraa kiyyaaf isaa waliin laxxafan. Dhiisaa miskiinni gandaallee haa jiraatu. Maybe rabbiin hiree teenna walitti fiduu danda'a hin taa'u qabu. Hiree teenna tiyyaaf ta'e isaa rabbiin yoo walitti fide I'm very happy. Garuu hoo rakkiftani. Ana bara ijoollee dhiiraa wajji qoosuu ni dhiise bakka. Ijoollee dhiiraa waliin asirratti qoosuu jira. Maaliif jennaan yoo an guyyaa takka waliin qoose gaafa lammataa ol rakkisanii deemanii suuraa kiyyaaf suuraa isaa. Wallahi. Ana amma jaarfatii fi kunoo jara kana jira miti. Rabbi yoo waliif nu qoode nama gammachuutti qabu keessa nama tokko. Nama yaada kiyyattis galu nama bakka waan fedhu irraa argadhu jedhee yaadullee amma waliin haasa'ee argetti jechuudha. Haala balazzaa hundinuuyyuu quxurii hin jiraami hamma wayii wanna wal caalluu wayitutu jira wanna walitti hin dhufnee wayitutu jira jechuudha. Maybe yookaan namoota dhiiraa wajji haasa'uu dhabaaf osoo hin taane waan wal caalluu waan naa hanqatu wayititu jira. Wanni naa hanqatu sun ammoo namaaf hin guutuu mi'a naa guutuu qabdi jedhee waan yaaduufi. An biyya ormaa keessa jira ishee qoyaa mee gaafii mas hin gaafadha. Biyya ormaa keessa jira. Hadha nan heerumaa waliif hin taanu maqaa keessan hojii keessan jalaa bahuudhaaf nan heerumaa osoo namoota birooti akkasii bara. Jecha keessaniif maqaa keessan jalaa bahuuf nan heerumaa bultii keessanii seenaa kan jiraadhu biyya hiree biyya ormaa keessa jira. Osoo biyya faranjii jiraadhee rakkoon qabu diqaalaa kiyya faranjiin naa guddisaa an ammoo baheen dalagadheen gala ofiin dabbaraa jechuudha. Biyya kana keessatti waan an qabu hin jiru biyya ormaa keessa jira. As keessatti gaafa ilmoon hiree guddatti arabaa kish ilmoon hiree guddatti yaa hiree guddatti ka guddisu rabbi ta'e anarraa nyaata barbaaddi dhugaatii barbaaddi mana barumsaa narraa barbaaddi mana qaraatii narraa barbaaddi mana ispoortii narraa barbaaddi ilmoon kan kun siif galee an abba macaatii asiin kaatee sigaarattii asiin itti deebiseetumaani boottima waliin dhayaa ganama bahee galgala galeetiin eeguma siree irra jiraadhe natti as gara galee rafee ganamatti bahee huf jedhee bakka inni oole hin beekne eessa oolte eessaa dhufarta yoo jedhe eenyutu dhiiraa na gaafatta qab gaaf kaani fuulli kiyya bakka biraa jira funyaan kiyya bakka biraa jira. Saruu yookaan ijoollee mafa irratti natuma ijoolleen tiyya halkan iyyaa bulti bararraaqaa onneen qabdu. Akkas jireenya akkasii jiraachuu hin barbaadan. Ilmoo takka maan dhalinan takka 50 dhaluuf hin rakkadhu. Ilmoo takka karoora kan kootee jiru ilmoo takka dhalee ta halaalaa dhalee. Jireenya kan koo halaalaa jiraadhe, abbaan manaa kiyya gammadas ta'ee kabbadas ta'ee yoo jiraate wajjin jiraanne, yoo hin taaneef ammoo business yoo qabaadhe ilmoo tiyya guddifachuu. Xiggaa jette arabni. Yoo jiraanne ammoo who cares, ani jireenya mataa kootii jiraachuu hawwii akkasiin qaba. Gin anatu ammaaf harka kan koo duwwaa jira, akka harka kiyyatti amanuu qabaadhaa fi taa'u jira. You haa beennu malee, wallaahi dachii tanarra dhiirri guutte, wallaahi billaahi dhiirri guutte. Gin ammoo ka koodii kiyyatti galu hanga ammaatitti ijji nan dhoofne. Maybe jiraachuun mala anumatu hin barbaanne, ijaa sirriitti hin argine ta'a. Viitaaminiin na barbaachisa. Nuti fayyaa qabu kun dhiira dhabe jetti. Jira kunoo dhiirri tokkochi qixxee kuma fidiyaas. Laala, ati sorry. Jaartii qabdaa. Single-iin si danda'u immoo. Osoo dhiirri lafa kanarraa dhumattee ati bichaan haftee, ani haqa miskiinaatitti hin bu'u wallaahi. Single-iin si sodaatti kaa kan muuxannoo qabu wayya. Ani amma haqa haadha seenaatitti hin bu'u wallaahi, rabbuu nan dhiisu. Osoo amma anuyyuu hin yaadu. Tasumaayyuu odoo waan san yaadeeti. Hay. Tasuma osoo waan san Guyyaa yaade. 3ti. Osoo ani fi harkaa waliin qabatinaa fi seenaa waan na dhuftu na fakkaata, guys. Jaartii lammaffaa. Osoo ani fi harkaa waliin qabatin waan naati seenaa na dhuftu na fakkaata. Maal jennaan, intalli tun miskiina, haqa narraa qabdi, akka haadhaati gizee mana isii dhaqu na kabajitu, wajjin nyaadha, wajjin dhuga, naa guduunfitee ganna dhiifti. Amma gaafa haadha seenaa bira dhaqe guduunfaan dhabu'an. Isii bira dhaqnaan guduunfaan dhabu'an. Madagadee wajjin nyaataatuma wal nyaatanii faaraan ta'inati. Faaraa baratiin tun. La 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 la. Faaraa Pro Max sim. Anamma haqa Dhalaa haadha. Sister obboleettii tiyya jedhaatuma jaarsa jalaa haatti siin haarawa baate. Ati miskiina, Oromoon hin agarre, miskiina qaalii teenya minaamin jedheetuma amaartitti afaan fidee dhaabateera. Haadha seenaa ka Oromoon guutuu muudii itti qabate, ati maaliif garaatti nyaatte? Laala, ana garaana nyaatti an laala an fedhu an. Eh? Haadha seenaa bichaadha malee jaarsi nama biraa dhufee na gaafannaan ana biratti halaala. Haadha seenaa bichaa garuu. Duuba ka jaarsi dhalaa biraa halaala si biratti, ka jaarsi haadha seenaa maaliif haraamatti ta'e? Saree foonarra Na kakachiifte gaafa jalqaba airport-ii bu'ee bar, na kakachiifte bar, hin kakadhe. Surree ta'e Guyyaa 3 qabadhee soomtamaa rakkoo qabaan. Gaafa Guyyaa jalqaba 3 airport-ii kanaa bu'eetiin jedhe, surree kan ta'e qabadhee kakadhe. Surreen na haa gantu jedhe. Dhiirri na haa ganu jedhe, yoo jaarsa kan kee ijaan laale jettee na kakachiifte. Taayisha ati laale. Best of three taphannaa. Best of three taphannaa. Yoo si moo jedhe kakuu kana kuffaraa guyyaa 3 soomtanaa kennite. Kama dhugaa? An Taayisha, ati dachii jalatti illee samii gubbatti illee ati na halaala bakka feetetti. Jidduu siyyatan. Ishraay. Tap godhaa family. Intaloon tun dhaabbatte nurratti hafte osoo jaartii Osoo lammaffaa. dargaggeessi meeqa jiru, inshallah inshallah, osoo kana hawwu abbaan ijoollee shanii ka fardaayyuu qorobsuu hin dandeenye naa kenni tanaan jedhee afaan nan baasini. Tap tap godhaa, isin masoo jiran nan alla wayii 24 waay. Ebale win-ii 24 leencan malee murattu narraa balleessa. Win-ii 24. Family, win-ii 24. Win-iin 24-ii kun haadha faate karaan narraa balleessin hin dhufne, namicha miliyoona 10 qabu yeroo 10 wal jala mo'atee dhufe. Dhageeffadhu, dhageeffadhu, laal, na shiladhu, na shiladhu, lamuu sin kadhadhu. Osoo shamarran illee lafarraa dhumte gootittii too durbummaa qabda. Shawaan shamarran Oromoo takka hin qabne qabda jedhii na kadhadhu. Achiin kan dantaa kee haa eegan. Warri ifaajeetiin hin fide hin dhume asitti habiibti. Warri itti Fedhan si haa ifaajeetiin. eegani guys, gaafa du'e naan boo'ina. Amini kun ifaajee keessan tap godhaa ka. Win-ii 24 argaa jirtan ija. Maal taatan? Uff, sa'aatii kana ka sa'aatii godhaa Nama miliyoona 10 qabu yeroo 10 wal jala mootanii 30,000, 20,000, 55,000. Sa'aatii kana sa'aatiin lolaa na barbaachisu. Ee boolla si nyaate. Yalla, let's go family. Ijoolleen kiyya maal Iddoo taate tap tap godhaa, maal taatan? Arafaatee bira rammee kan jira. Wallahi nama 800 jira. Ijoolleen tiyataa fi bar wallahi nama Waan 800. taatan isin nama 100,100, yaa Rabbi abbaa uummatuma kana maal abbaa kiyya godha. Wallahi naa Ana jiraadha hundi isin. keessan tap godha. Ani irra hedduu bara Isa bira 100,000 jira, ana bira 800 jira. Aboo aboo, ijoollee mana kiyyaa. Rabbiin Kuma addunyaa isaan godhuu haa dhufan dura dhiba wallaahi. Ababaa ja'a, ababaa ja'a. Waan hin niyyatin argadha. Waan takkaa hin assaabin. Wallaahi. An giifti illee dhabu. Tap tapiin teessan ana biratti leenca. Wallaahi. Wama hin yaadin Rabbiin isiniif haa hiru. Wallaahi hedduu galatooma kabajama. Maaliif jennaan bakka respect isin godha dhugaa Rabbii. Tap tapii keessan abbaa feetan caaltan. Ababaa guutaa. My dear, welcome. Guys. Family, triple. Uff, yaa Rabbii. Triple. Family, triple. Doktora mooyachuu caalamaatu nama gammachiisa. Innaante tripleiidha jabaadhaa. Jaal kiyya galatoom lubbuu. Lubbuun kee gummaa dura sira hiriyyaan biraa dhufe. Family, triple. Winii 24 guutuun badee osoo inni 1200 badee karaa. Haalatu hin mijoofneef malee. Guys, tripleiidha jedha olaa nu dhuma eegaa jiran isa bira akka waan namni hin jirreen ta'e taaniitiin dhuma eeguu jiran daqiiqaa dhumaa. Maaltu kuma eega tap tap iyyuu godhuu dadhabanii habiibti. Dhuma eeguu miti. Tap tap እንኳን ማድረግ አልቻሉም። Yalla amma በጣም ያሳዝናል። Tap tapiidhaan 2000 haa gallu guys. Tap tapiin 2000 haa gallu. Neriman Sharif, thank you. Silkiin 1 1 2 3 1 2 3. Inshaallah winii tana, inshaallah winii tana fudhadhe ka fudhadhe ka. Tap tapii argitanii ijoollee isaa dhumarra jabaatan. Ijoolleen tiyya ka'umsi keessan gaarii good xumurri keessan illaa bina illaa bina. Family, ifaajee keessa lafan balleessinaa Anatu family. isiniin jedha. Kun ifaajee keessanii dhufe wallah. Ifaajee quba keessaniitiif Ifaajee fedheen haa dhufu. dadhabbii keessan. Amma namni dhumarra qurxummii takka itti darbu jira. Qurxummii takka wallahi leencaan malee hin kennu. Jazba. Winii kana namni fuutan onnee haadha faatee keessatti siidaa hin moofne ijara. Deema boo haadhanii isaa haa awwaalanii abbaa fedhe haa ta'u leenca kan jedhan yoo qabaate. Onnee haadha faatee keessatti siidaa hin moofne haawunti. Naa onnee miti qabbariitiin kursii kee jalatti awwaale abbaa fedhe qurxummii haa awwaattaanyi wallahi leenca si haa kennu abbaa Na fedhe. kadhadhu. Wallahi yookaan ammoo warwaatee barleessaaf warwaatee girgiddaa si duuba san qabadhu warwaadhu. Aboo bannaatu isheenyaa lamnee alaama xaani bannaatu rabbi jedhi bara bannaatu uummata faaraan kummaa jedhatee tap tap godhu yookiin giiftii si kennan jiru faara hizbi እኮ ነው የሚከተልሽ አንቺ Guys, wallahi. Guys, tap tap godhaa. Hin balleessu. Dhumarra jabaadha waati darbaa. Alabaatti balleessi please. Balleessi uummanni kee gagamaadha balleessi. Uummanni kee warra hiriyoonni kee warra Tigree jalatti iyyuu akka namni leenca furanne waan jiraan hin beekaa balleessi ijoollee hiriyoota keetii baay'ee jira kana. Jabaadha. Jabaadha hin balleessinu hin balleessu. Balleessi naashinaala baatee balleessi wallahi. Balleessi kaa. Gare hiriyoonni kee gizee ani diriirsi fi mucaan Gizee duraa maaliif gadheen jedhin? Gizee ani balleessisan maa gadheen jedhin. Hayi. Sabriyye bayyada kana rabbi jedhii balleessiif jetti. Beerri tun sila si jaalatte jedhaa bara. Amma namni Winii 11 balleeffadhee baraniin. Qabi yalla. 15 yoo argatanii balleessu. Waan ta'eef sitti wati wajjin iyyaan oolu hin deema nagaatti nagare nagadhe sitti kenna. Winii shisma 15 yoo argadhe makiina diimtuu argadheen balleessa makiina diimtuu naa gurguru. Nan awwaata maaliif beeyta arafaa ta'e yeroo jalqabaatiin si kadhe malee wallaahi maa tuyyuu turte isaan miira keessa galee talsisaa ture. Winii kana narraa balleessaa jedheen finne qabsoon finne. Uummanni kun immoo Wala bakka sirraa balleessa yoo 15 20 gallee sirraa balleessa qabi. Wallahi. Uummanni kun immootu injifannoo ofii tikfachuu dadhabaa jira. Akkuma Oromoon qabsooftee wayyaanee buqqiftee amma injifannoo ofii eeggatu dadhabe. Oromoon na hordofaami. Injifannoo ofii tikfachuu dadhaban. Si galataa ooluu hin danda'u. Maali isin garumaa injifannoo hin tikfanne? Dheengadda akkasitti qabsooftanii wallahi 25,000, 30,000, 50,000. Fiddan injifannoo keessan nama 300,000. Nama 800n jiran laal nama 800n ta'anii Ara taa'anii nama 300,000 jira wallahi laziin. Ara ishee midha silkii qubatu tuqa yeroo sadi walii galaa tuqa silkii. Uummata garaa qulqulluutiin na Tokko bira lama jira. sadii 1 2 3. Jiraadha wallahi. Laa ilaaha. በጣም አዝኛለሁ። Hiyyeessa keessa isa qulqulluutu na jala jira. Warra osoo qabaatee leenca naa kennu jechuudha. Ana wiini makiyyatuun barakanne warruma akkanuma cal'eessan ijaarsaaf jaartiin na hordofa mataa dhagaa gootee as jalaa buna dhuudii kolfa. This guy is so funny jette jala teettee ijaarsaaf jaartiin. Aboo adda alfiqii buna dhugaa taappii godhe bismillaahi rabbi si haa qajeelchu. Namoonni gurguddaan si hordofuun rakkoon kana bara. Si amma bar singiliin si hordofa maammadoo singiliin si hordofa warri xiqqii barba. Wallahi irra caalaan shamarranuma warri jala kana jiru warri na boonsan. Akkam garaagarummaa keenya nama kaan daa'imaa itti booyan yookaan wal lolan silkii lafa kaa'in alaalan akkasitti Amma gubataa. laala. Pirippirii irratti ilmoo leencaa yoo lama argadhe irraan fudhadha. 30,000 taanaa jechuudha.